Murigadan tantenti simudame imadada bayan rafame Murigadan tantenti simudame imadada bayan rafame wabetu ilkaha burka imadada bayan rafame nyabana sitanya imadada bayan rafame Namagadan tultem yamiyo moga imadada bayan rafame Jabite kogeda imadada rafame Shajedeya ekatarini imadada bayan rafame Situ rasa imadada bayan rafame Jarrah hiddun dursina haqaan ijaaramuu sirna bulchiinsa kennaa jallootaan dhabamuyyuu addunyaadhaaf fakkeenya sagalee qarooma kennaattu yuuneeskoo keessaa dubbata siidaa Aksum fiixee irraa kallacha Oromootu mul'ata. Akkas miti dubbiin akka abbaan fedhe borce ijaarsawwan Afrikaa keessaa harkuma keenyatu boce. Injiinarri tokkoon dhufne dirree warra kush alaa abbaan fedhe ittiin dhaadatuyyuu nutu jaaree laalli balaa. Har'a niwukilar boombii fi qawwee biyya lafaaf gamsiise sibiiluma tuttuquyyuu nutu addunyaa agarsiise. Har'a leezarii fi kophee warri qarshii nurraa luugu warra kuushirraa fudhatan qarooma gogaa duugu addunyaan qaroomaaf qabeenya keenyaan jiraata warra waan qabne hiyyeessaaf isuma qabutu waa laata. Har'a maqaa dabaa yoo nu waamtes inaaftuun inaaftee ummata kuushi kadoofummaa keessaa addunyaa baafte. Arraba fakkeessanii nuun jedhanis faaqiif tumtuu nuti piraamiidii hojjenna ofii immoo homaan uumtu. Jette ormaa nuti ni mormina seenaa qabatamaa dhalootaaf kennina. Darbeera barichi nu sossobuun isaaniin gahaa waa'ee kenna yoo ta'e seenatu ragaa baya. Ormoo nu akkeessa ormaan sirbinu nuun kadhatu malee nuti hin kadhannuun simannu. Uf jalatti nu hambisuuf waan jarri nuun goone jira. Garummaa wixxifannee majalaa bahutti jirra. Sammuudhaan bilchaannee ogummaan qancarree xaxnee qabne kun mataa isaanii marree Oromoota abbaa biyyaati nuti miti warra badii sanyii kuushtaanee otoo jirru akkamiin taana namaa gadi. Maddi dhala namaayyuu Afrikaa biyya kuushii asumaa bahee miti ree lafeen dubartittii Luusii. Qaroomni kuushii ka'e Giriik keessa qaxxaamuree Roomaa keessa qubatee Awurooppaa habuuree dimokiraasii gadaarraa citte addunyaadhaaf bu'uure. Sirni gadaa ukkaanfamee taa'as biyya abbaasaa keessa dimokiraasii ishee xiqqootu biyya guddate gaggeessa. Addunyaan sirna kennaa wal gaggeessee soorome biyyi kenna garuu kansaa ormaaf kennee hiyyoome. Indeeratti obsa nama seene yoo yaada. Ufii fuula jiruu isaanii harka keenya argatu waanuma kennaa fakkeessanii as nuti darbatu. Jannata ardii fi badhaatu Oromiyaa hangafa nagaa siif dhugaatu dubbata namarraan barbaaddu ragaa. Utuu nu diiguuf karaan saaqin mootiin akka warra Iizaanaa dur waamnee wal dhageenyee wal maduukaa yaana. Utuu fakkaattonni dhufii warri Salamoon gama silaayoona Oromootu fiixee addunyaatti argama. Utuu jarri amantiin qabanii nutti hin darbatin dhagaa bara mootii Zaaguu eeyyuu ni qabna turre nagaa. Ejjennoon mooticha haa ga'u faashistii barbadeessee tokkummaa saba hundaa qalama jaalalaan barreesse. Bara mootii Zaaguu hin jiru qooddaan gosaaf amantii akkamiin jiraataree sanyii makuushitu hangafa nagaati. Abbaan fedhe abbaan nuuf tahee alaaf keessaa haa bookkisu. Har'a yoo dhugaa beene cittoon hin qabne nun hoysisu. Waan keessani jedhanii nuuf kaffaluu baatanis beenyaa wanni isaan abbaa itti ta'an hundisaatu waan kenna. Kennuma balfaallaqanii nu jibbisiisan maleessaa Itoophiyaan tankuushi dirree Oromooti kaleessaa. Warri dhugaa harkaa qabu afaan guuttatee iyyaa Itoophiyaa guutuurratti Oromoodha abbaan biyyaa. Nuun ibsitu Oromiyaan dachee cittuuf hambaadha. Biyya Habashaan irraa sirburratti iyyuu Oromoomatu abbaadha. Taanzaaniyaaf Suudaan kunno haga Gondaritti Eertiraa qabatee haga Aksum garasitti irraa dhiibamne malee kennuma kama warra kuushiiti. Asitti dhalanne kadhanneen arganne yookiin seeraan hagam akka gennu laalaa baguma jiraatee seenaan. Oromoon koo barraantichi rakkataaf karaa saaqee waan qabu qootee kenninaan matarratti nu hanqaaqe. Waan argeen beeyne argee otuun argin rakkoof dhibee wal horee baay'atee qe'ee irraa gannu dhiibe.
Falaasama warra seemnurratti hiranii Oromoo alagaafuu firaa tokkummaa isaa diiganii. Hammeenya siyaasaa amantiidhaan laaqame akka kennaa waaqaatti warra seemiif laatame. Sammuu bilisaan dhalate amantiin hadoochanii Oromoo akka meeshaatti gabaa addunyaarra oolchanii. Bara mootota Oromoof maqaan jirre baasanii Itoophiyaa bara dukkanaa jechuun bara ifaa dukkaneessanii. Bara Raas Alii Gaangul bara Gugsaa Walee Oromootu biyya bulcha seenaa ukkaamsan malee har'atu kaleessa qotee waan dabre lafaa kaasaa. Seenaan baguman du'in seenatu du'aa kaasaa. Lubbuu ufii wareeganii amaanaaf uf dararanii Oromiyaa tana nuuf laatan dhiigaaf lafeen sararanii sanyii itti duguugamanii otoo ittiin dabarsine lubbuu silaa yoon akka itti jirru tilmaamu nun hin dhibu. Balleeffamuuf yaalamnus nuti warra baduu miti. Warra badeeyyuun barbaanna sanyii warra gaariiti. Jiraan awwaalamnee yoo taanes nyaata billaa dhiigaaf lafee lafaatu nama ta'ee biqila. Dachee arra dhiichifnu hin arganne kadhannee irrumatti uumamni rabbumarraa arganne tika gootaaf hayyuutiin har'allee irra jiraanne. Yoo qalbiidhaan ilaalle jala dachee Oromiyaa dhiigatu jalaa burqee aannan obaasa biyyaa kabajaan irraa deemnu lafeetu jalaa iyya. Erga ardaa jilaasaa dhabe Oromoof hin dabarre bara inni harka kenne al tokkoyyuu dhagarre. Bara bobbaa birmannaa jila madda walaabu gaafa Oromoon diina dhoorge miilumaanuu gadhaabu gaafa wal hiree bobba'ee booranaaf baarentutti gaafa hubate Oromoon biyyasaa dhabuu caalaa lama kan jirre duuti. Gaafa hidhatee ka'e diina isaa haleelutti gaafa Oromoon abbaa dhugaa hidhatee ka'e onnatee gaafa habashaan naasuudhaan aduu saafaan hoollate gaafas xiiqii malee hin jiru daangaan biraa gaafas dhiigarra tarkaanfatanii kadhatti fiiguun jira. Oromoon gaafa jalqaba sirna gadaa isaa dhabe gammoojjii baaleetti gale murna xiqqoodhaan cabee obsee cal'ise malee cabe jedhee hin teenne diinnis itti duulee bakka yaade hin geenne bakka itti cabe hubatee dammaqee wal kakaasee bayyaannatee dhaabbatee sirna isaa lafaa kaasee Oromoo gammoojjii keessaa sirna gadaatu baase. Oromoon hundaa qaba eessumattu maal dhabe Oromootu Abisiiniyaa kaleessaa miila tokkoon dhaabe. Bara ijaarsa waraanaa gadaa Melbarraa kaasee bara Oromoon mootii gonfoo dhukutteessee raase tuuta waraana Habashaa Amooraarra dhukkee kaasee goota gadaan ijaarametu karaa injifannoo baase. Injifannoo gonfate Oromoon gadaan lolee gootummaadhaan lolee irra malee jala dhoolle dhaadannoon Abisiiniyaa harka Oromootti baqe gootuma Oromootu holqaaf hallayyaatti naqe. Utuu humna dhabanis warri dhugaa qabu akkuma Oromoo kana taankiif jeettiin hin dhaabu dhugaatu isaaniif humna abbaan argetti yaabbu. Dhugaatu soora dhalootaati dhugaatu dharaaf dhaala dhugaa qabaatanii hiyyoomuun qabeenya sobdootaa caala. Miila ofii jabeessee lafa dhaaba dhugaatu abbaan dhugaan raafamu nu bir'ataan jiraatu. Warri seenaa Oromummaa Itoophiyaati yaaddanii warri maqaa keessan galmee Habashaarra barbaaddanii warri dhiigaan Oromoo isin Oromoodhaa maaliif dagattanii? Sammuu gabroome kana bilisatti deebisaa sanyii isa of hin beekneen of madaaluu dhiisaa. Maali haga yoomitti xiinsammuun gabroomna nuti hortee warra qaroodhaa addunyaadhaan dorgomna bilisaan dhalanne bilisaan jiraanna yoo uf bilisoomsine bilisummaa arganna. Nutu adda dureedha meedhiisaa fafakkeessaa qarooma keenya argee addunyaan nu akkeessaa. Waan qabnu qoonnee kenninee har'a fakkaannus qullaa akka baraatti hin bullu akkuma keenyatti bullaa. Galatooma. Thank you. Jagna. Ulfaadha. Kennaa keessa jechuun galatooma. Warra kenna madaaluun nan beeka garuu jabaadhu jechaanii turtanii galatooma ulfaadhaa haftifaa ulfaadhaa kabajamaan siniin jedha. Oromiyaa farastii faanatti fakkaattanii galatooma ulfaadhaa kabajanii kaaniin os jirtamoo